Hosaena jenne farfanna Hosaena jenne farfanna Hosaena jenne farfanna Hosaena jenne farfanna Sura perkiru belkansi sibatani Hosaena jenne farfanna Hosaena እምርት እንተ አቡነ ዳዊት ሆሳዕና እምርት እንተ አቡነ ዳዊት ቡርክት እንተ ትመጽእ መንግሥት ቡርክት እንተ ትመጽእ መንግሥት ቡርክት እንተ ትመጽእ መንግሥት ቡርክት Hosaena እምርት እንተ አቡነ ዳዊት mootummaa keetti na yaadadhu. Cubbuun koo baay'atus kan Xiixoosin caalaa, garaan koo jabaatus kan Fara'oon caalaa, lapheen koo xuraa'ee seera kee wallaalee, jireenya cubbuutiin miila koo sakaalee, oolmaa kee dagadhee oolmaa namaa ilaalee. Torbee dhukkubbii gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos. Torbeen gadiraa Sooma guddaa erga raawwannee booddee galgala gaafa Hosaa'inaarraa jalqabnii guyyootiin hanga jimaatatti jedhan guyyoota gidiramuu gooftaa haala addateen kan itti yaadannudha. እንበለ ደዌ ወይማ እንበለ ጻማ ወድካም ያአመከሞ ያብጻን ያብጻይኩም አሁን እግዚአብሔር በሰላም ዲቤ ፊ ዱኩብሰቹኬ ዴቡ ፊ ደደቡኬ ቲንከን ወቀብሲሴ አያና ኢፋ ዱአ ከኡኬቲን ነጋን ወቀብሲሱ ዋቀዮን ከንጃለተን ዋቀዮ እስኒን ከንጃለቶ ሁንዱምት ኬሰን አከም ጅርቱ አከም ዮነ ጌሰን አከሚን ቱርተኒ ጎፍታን ኬኛ የሮ ከና ሰዓቲ ከና ከን ወቀብሲሴ ገለኒ ኡልፍኒ ኢሳፋታው baga torbee dhukkubbii gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosiitiin geessan baga wajjumaanu geenya. Galgala gaafa Hosaa'inaarraa jalqabnii guyyootiin hanga jimaatatti jedhan guyyoota gidiramuu gooftaa haala addateen kan itti yaadannudha. Kunis kan ibsu rakkina gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus Kiristoos irra ga'e kan itti yaadannuu fi kan itti sagannudha. Qulqulluun Phaawulos ergaasaa warra Qorontoosiif ergese tokkoffaa Bukunnaa 11 lakkoofsa 26 irratti akkana jedha. Isin hanga gooftaan dhufutti yeroo biddeena kana nyaattanii fi xoofoo kana dhugdan du'aa isaanii labsitu jechuudhaan barreesseera. Sooma guddaa keessatti galgala gaafa guyyaa Hosaa'inaarraa eegalee hanga gaafa halkan du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti guyyootiin jiran guyyoota boo'ichaa, guyyoota gidiraa, guyyoota rakkinaa yookiin dhiphinaa jedhamanii beekamu. Guyyaawwan kunis barnoonni barootiin gadadoo yookiin miidhamaa, gidiraa yookiin dhiphinaa kan itti yaadannudha. Bara gadadoo, bara rakkinaa, bara dhiphinaa jechuun ilmaan namootaa garbummaa si'ol hidhaa seexanaa jalatti qabamanii bara jiraachaa turan sana kan nu yaadachiisudha. Gidiraa yemmuu jennu mataa bowwoo, garaa ciniinnaa, dhukkubbii garaa fi miilaa osoo hin taane fayyisaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos sanyii ilmaan namootaa hundaaf hidhaa fi cunqursaa seexanaa jalaa bilisa baasuudhaaf jaallatee iyyama isaatiin rakkina fannoo irratti nuuf fudhatee kan ibsudha. Yihudaan gooftaa keenya dabarsee kennuuf Yihuudota waliin kan waliif galee guyyaa roobii ture. Walii galtee kana taasisee akkuma xumureen gara waldaa gooftaa fi duuka bootaatti deebi'e. Roobiirraa kaasee hanga kamisa galgalaatti waayyoo akka hin uumamne taasisee gooftaa duratti dabarse. Kunis sirriimatti Yihudaan nama fokkeessaa fi hamaa akkamii akka ture agarsiisa. Qulqulluun Phexros haalonni turan isa sodaachisanii gooftaa isaa yeroo sadaffaaf hin beeku jedhee erga ganee booda gooftaan keenya yoo xiqqoof ol jedhee waan isa laaleef qofa fuula gooftaa isaa ija dabinaan ilaaluu dadhabee boo'ichaan dhimmimmaan isaa dhangalaasaa gibbii ala bahee ture. Yihudaan garuu dabarsiisa kennuuf sa'aatitti walii galee kaasee sagalee isaa dhoksatee gooftaa keenya waliin akkuma durii yeroo taa'u yeroo tokkoof illee hin qaanofne. Hubadhaa.
yaada mataa isaatiin burqisiisee mataa isaatiin gara walga'ii Yihuudootaa deemee qarshii argachuuf abdii argatee erga dhufee booda ija gooftaa keenyaa ilaalaa dabarsee kan si kennu ana ta'aa jedhee gaafachuuf illee ija jabina qaba ture. Sa'aatii sanatti akka daattaaniif abiroon lafti banamtee kan isaan liqimsin arrabni isaa gurooroo isaa waliin kan walitti hin hidhamin salphisuu fi tuffiitiin gooftaa dhugaatti kan dubbatan hidhiiwwan isaa soboon hin hidhamin hafuun isaanii obsa uumaa keenyaa ni dinqisiifanna. Hundumaa kan beeku gooftaan garuu Yihudaan sobuuf yaaluu isaa beekus ati fakkeessitu jedhee san salphise. Raajichi Waaqayyoo Elsaan garbichi isaa Giyaas gatii isaaf hin taane labsii isaa irraa kan fayye ni'imaan isa Sooriyaa irraa fudhatee mana isaatti geessee erga dhoksee booda waayyoo akka numamni fokkaatee dhufee dura isaa yeroo dhaabbatu yaa Giyaas eessaa dhufta jedhee gaafatee ture. Giyaasis ani garbichi kee eessayyuu hin deemne jedhe. Elsaanis lapheen koo si waliin deemneeree jedhee kan inni raawwate akka irratti bara ergattimeen booda labsiin ni'imaan sirrattis ni maxxana jedhee yeroo abaaru akka cabbii lamsii ta'ee deeme. Lammaffaa Seenaa boqonnaa 5 lakkoofsa 20 hanga 27. Duuka buutichi Phexrosis Anaaniyaa fi Saphiiraa kan jedhaman abbaan manaa Faatimanaa qarshii isaanii mana isaanii dhoksanii hafuura qulqulluu sossobuu fi fakkeessuun dura isaa dhaabbachuuf yeroo yaalan Waaqayyoon malee nama sobne jechuun jecha lubaan dubbatee dhaayichaan akka du'an isaan taasiseera. Hojii ergamootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 hanga 10. Waaqni raajotaa fi duuka bu'ootaa Iyyasuus Kiristoos Elsaa'ii fi Phexros caalaa keessa laphee kan beekuu fi adabuu kan danda'udha. Ta'us garuu isa gurguruuf Yihuudoota walii galee kan dhufe Yihudaan ija isaa ashaboon dhiqatee dabarsee kan si kennu ana ta'a jedhee yerootti qoosu obsa guddaan calluma jedhe. Namoonni raajotaa fi duuka bu'oota sossoban haala kanaan yoo adabaman Waaqa raajotaa sossobuuf kan yaale adabbii akkam caalutu isaaf taasisetti fakkaata. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 29. Hunduma caalaa laphee kan cabsu waan kamisa galgala raawwatamedha. Gooftaan keenya irbaatarraa ka'ee uffata isaa ofirraa fuudhee kaayee erbee tokkos mudhii isaatti suuqqate. Xuwwee miilaatti bishaan buusee miila duuka bu'ootaa dhiquu fi erbee mudhii isaarraan qoorsuu jalqabe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 4. Akka aadaa saboota Israa'elitti miila dhiquun hojii garbootaa yoo ta'us mootiin samiif lafaa garuu gad of qabummaan akka garbichaa ta'e. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 25 lakkoofsa 41. Gooftaan keenya gad jedhee miila duuka bu'ootaa yeroo dhiqu Yihudaanis dhiqachuuf tartiiba isaa eeggachaa ture. Gooftaa keenya gurguruuf walii galee boorumtaa isaa gooftaan keenya gad jedhee miila isaaf dhiqe. Kan isa qabsiisuu miila Yihudaas qortuus ni dhiqe akkuma jedhu gibra himaamaatiin kan kamisaa. Guyyaa tokko booda hammina hidhuuf gara moolaa luboota Yihudaatti kan fiigan miilota Yihudaa gooftaan keenya gad jedhee dhiqe. Daqiiqaawwan muraasaa booda isa qabsiisuuf gara Yihudaatti kan ittiin fiigu miilota isaa, loltoota isa qaban dursaa gara isaatti kan ittiin dhufu miilota isaa isaaf dhiqe. Ammam guyyaa boorumtaa isaa miilonni isaa akka waraanamaniif dabarsee kan kennu isa ta'uu isaa beekus nama kan jaallatu Kiristoos garuu Yihudaas qortuu yeroo xumuraaf miila isaa dhiqeef isa geggeesse. Akka raajicha Daawit maaloo dhiifama kee akkam baay'ista jechuurraan kan hafe arraba kamiin dubbachuu dandeenya. Gooftaan diinota keessan jaalladhaa nuun jedhe dabarsee kan isa kennu miila Yihudaa yeroo dhiqu arguurra kan caalu laphee keenya haalootiin madaa'uuf qorichi jira laata. Yaa Yihudaa mee yoo tokko nutti himii gooftaan kan jedhee miila kee yeroo siif dhiqu akkamitti si dandeessisee Waaqni miilonni isaa bakka dhaabbatanitti isaaf sagadamu miila kee yeroo dhiqu xiqqooma isheellee sitti hin dhaga'amne. Uumaati miila isaaf dhiquun siif hin danda'amne miila kee yeroo siif dhiqu osoo laaltuu lapheen kee akkamitti jabaate. Yohaannis Cuubbaan gooftaa hidhaa kophee isaa hiikuu illee anaaf hin ta'u jedhe gad jedhee yeroo siif dhiqu akkamitti lapheen kee gaabbiin hin cabne. Gaafa roobii dabarsitee isa kennuuf waliif galtee dhuftee gaafa kamisaa gad jedhee yeroo siif dhiqu akkamitti hin dhiphanne. Waan Yihudoota waliin dudubbatte nattaafu jechuuf gooftaan keenya miila kee jalatti kufee sa'aatiitti siif dhiqe kan caalu yeroo itti yaadu eessa argama. Jaala isaa keessatti hamminni kee gad of qabummaa isaa keessatti ol of qabummaan kee akkamitti sitti hin mul'anne.